Maal jedheetan si ibsa kamiin garaan na ciisa, jecha tokkoon si ibsee onneen raafama dhiisa. Ibsituu dukkanaa kan qofummaa cirtu, kan onnee irra teessee qaamaaf dhiiga hirtu. Ati narvii kiyyadha ansi malee hin diriiru, jireenya koo toora galee siin ala hin hiriiru. Ati naaf ibsita dukkana dhimimmisaa, situ naaf ijaara mana koo isa dhimmisaa. Jaalalaan simattee onnee koo sarartaa, guutuu biyyaa keessaa baay'ee na marartaa. Si malee hiika hin qabu hin bareedu jiruun koo, danda'ee sin dhabu onnee fi turuun koo. Maal siin jedhu maaloo waan qalbii na ciibsu, jecha arraba kootiin kan guutuu kee ibsu. Gaaraaf goda bu'ee tan dirree gubbaa labee, jecha si madaalu barbaadee tan dhabee. Ati oksijiinii kootii si dhabnaan nan du'a, hormoonni jaalala kootii hin maseena hin gu'a. Kanaaf si dhabnaan hin jiru marartuu koo barii, ofii koon si caalchisaa naaf hubattaa tarii. Ofii koon si caalchisaa naaf hubattaa tarii. Guyyaa boroo manatti yeroo midhaan tumattu, dhokadheetan si ilaala hin mul'adhu sumattu. Boontuu intala baadiyyaa tiksituu safuuf aadaa, jaalalli kee dhoksaatti gubee onnee koo na waada. Tumaa mooyyee dhageenyaan kan na naannessu boroo, jaalala keeti beekisiif jecha ta'e waaroo. Libsachuu na dhorkiti iji gaaf si argite, hin beektu malee qaata keessa kootti margite. Simboo uumama keetu qalbii kiyya na hata, seequu keen booji'amee onneen siif na dhahata. Giiftii guddisa tolte sabboontuu beektuu safuu, guyyaa si yaadaan oola halkanis tasa hin rafu. Guyyaa si yaadaan oola halkanis tasa hin rafu. Jaalala ijaa qofaan qabamuun kiyya qaata, osoon baasee sitti mee tarii na diddaa laata. Anoo fageenyumarraan urgaa foolii keetii suufaa, dhangaa jaalala keetii yoomin dhamdhamee quufa. Gartokkee qaama kootii hiree kiyyatu suma, harka kee warqii kanaan hin tumin siifan tuma. Jaarsa biyyaa ergadhee eegee safuu fi duudhaa, tole naaf jedhi maaloo bara dhufuun si fuudha. Tole naaf jedhi maaloo bara dhufuun si fuudha. Ilaa kottunaan firoomii siifan saaqa garaa, yoo Rabbi murteesse qaamaanis sin bara. Narraa fagoon jirtu na baruu feenaanii, fuulleetti wal agarra gibee achi ceenaanii. Allimmuu saqqaa dhala limmuu kossaa gadi, keetis yoo natti himte mee maal qaba badii. Natti miteessoo kee natti mimee maaloo, yoon immoo si aarse hin kuufatiin haaloo. Yoon immoo si aarse hin kuufatiin haaloo. Yoo nama baruudhaaf hin qabaanne fedhii, garaan sirraa muraa sin barbaadu jedhi. Garaan sirraa muraa hin barbaadu jedhi. Yoo feete qabaadhu qarshii 100, yoo feete immoo dhabii an sin qabu jibbaa. Yoon waan sirraa jibbee sin jibbu sin gorsaa, namummaa kee malee an sin laalu borsaa. Namummaa kee malee an sin laalu borsaa. Ilaa namni jibbeef si jibbee an darbadhee sin gatu, hidda na keessaa qabda yoo muranis kallatu. Seenaa kan kee jajachuu na dhorku yaalus biyyuu, maqaa kan kee lagachuu hin danda'u yoomiyyuu. Jecha namaan gowwoomee ololaaf bakka hin laadhu, rakkoon yoo natti cimtes si dhiisee qofaan kaadhu. Qixxeen kee naaf hin jiru kumniyyuu sinaan caalu, bakka miidhama kootii si qofaadha kan yaalu. Bakka miidhama kootii si qofaadha kan naaf yaalu. Ati qofaan fayyaa naaf ta'i, onneen koo dhahatee na buusu sallayyaa. Si'ii dhibee qabu anoo hin qabu fayyaa. Dhibeen kee na dhiba dhukkuba keen aadaa, rakkoon kee martinuu fayyaa koo nagaada. Si'ii rakkoo qabu natti hin tolu jiruun, siin si na gaafata onneen kootiif tiruun. An nagaa koon ta'u si qalbii cabuu, eeyyee an nagaa koon hin ta'u si'ii qalbii cabuu. Jiruun siin mijanne naafis iddoon qabu, situ naaf gaaddisa jiruu kootiif
caayaa mi'eessituu jiru situ anaaf faaya ga'aanaaf gammadi toltuu dammadaamu dhukkubniif gadadoon ga'a sirraa haa caamu dhukkubniif gadadoon ga'a sirraa haa caamu. Si ibsuuf hin jiru kan kee bar addumaa uumamni sigitu hin jiru tasumaa ol gubbaadhaa kaasee hanga miila keetti waa'ee miidhaga kee addunyaan ni beekti hunduu siif ragaadha martuu suma jedha amman of jaalladhu caalaan si jaalladha hawwaan kee baay'atee ati beekuu baattus an sin jaalladha ani kalee har'as borus osoo kiyya taatee jedheetii nan hawwa dhukkuba onnee koof akka taatuuf daawwaa kan namaa taatullee si jibbu an yoomuu utuun si jaalladhu umuriin koo yaa dhumu utuun si jaalladhu umuriin koo yaa dhumu. Anoo waa'ee kee naasa'a iddoo hundumaatti dhugaa jaalala keen odeessa namatti isa ati anaaf jecha maatii keen jibbamtee beellama koo dhufuuf obbolaan dhorkamte jaalala kee adda isa ati anaaf qabdu isarraa jeffadhee afaan koo qabadhu anatti agarsiisaa jaalala isa guddaa kumaatama caalta kan hin qabne mudaa kumaatama caalta kan hin qabne mudaa. Angafa durbootaa mootii bareedinaa waardiyyaa onnee koo ati anaaf ulfina bareedina taanaan maaltu siin walgita sinboon kee alaalaa eenyummaa koo bita walgeettiin nyaara kee konkonni funyaanii qallinni mudhii kee addeenyi ilkaanii iji kee gurguddaa mudhiin kee kan soonsaa ejjennaan koo meekee miira kan koo onsaa faaya kennaa addaan uumamaan tolchee uumee otoon akka shaamaa sumaaf baqee dhume otoo siif eegduu ta'ee sina eegsisanii otoo cina kee ana teessisanii otoon carroomeetoo duukaa kan kee bu'ee harka keetti qorree harka keetti du'e otoon carroomeetuu duukaa kan kee bu'ee harka keetti qorree harka keettis du'e. Damma koo walalaa bareedduu koo yaa lubee an akkaman siif ta'a jaalalli kees na gubee an akkaman ta'a jaalalli kees na gubee. Si dhabeen madaa'e hima didde jettee nan gatiin darbattee achi narraa hin deemin garaa kee kutattee eenyummaa kee malee sichi manaa hin bahu gorsa keetiin malees omtinuu naan ta'u sirraa addaan bahee hafuura hin baafadhu bakka ati hin jirretti ija sin jabaadhu dadhabeen kirkira gatantareen joora bakka ati hin jirretti akkamittan koora iji koo si malee ilaaluu nan argu si keessaa nan arga akka barri darbu duumessaa eerooba ammas duumessaa eeroobee caames aduu baasa hunda yoon qabaadhee si dhabuun na raasa hongeedhaan hongaa'ee roobaan yoon tortoru si dhabee jiraachuun tasanatti hin tolu mucucaadhee kufee siinan lafaa ka'ee kanaafuu garaan koo si dhabuun madaadha kanaafuu garaan koo si dhabuun madaadha.